Gootota Dhombir. Goota hedduu qabdi bar Oromiyaanii, gootaa fi hayyootaaf beektota biyya sanii, warra qabsoof jecha biyyee arraabanii, bosonatti galanii baala mukaa nyaatanii, warra ufii dhiisanii bineensa mukaatiin hiriyyaa tahanii, goota mana ufii bosona godhanii, nafxanyoota biyya keenya gabroomsuuf dhufanii, xiyyaaraa fi taankeen qawween nutti duulanii, warra ummata keenya balleessuuf dhufanii, gootonni biyya keenyaa jara harkaan qabanii, warra hinduu jedhan ajjeesanii du'aa agarsiisanii, ergamtoota nafxanyaa biyyee nyaachisanii, seenaan hin dagatu yoomuu jarasanii, warra ufii biyyee nyaatanii nu bilisoomsanii. Oromoon gootummaan beekama duraanuu, Itoophiyaa qofaa miti ragaanuuf baha addunyaanuu, Itaaliyyuu kan biyyaa baase nuyi maalirii dhugaa faaluun, abdii isaa aagaa fi hiriyoota isaa yoomuu hin dagannu. Nuti Oromoon gootummaan beekamna duraanuu, kana ragaanuuf baha addunyaan hundinuu, kana ragaanuuf baha Afrikaan hundinuu, seeraaf heera qabnaa nama hin barbaannu, dirqamaan nutti duulan osumaa nu dinnu, diinni fedha keenyaan ala nurratti bobba'ee nuti isan feenu. Oromiyaan tiyyaa biyya goototaati, goota ishii fixuuf yeroo narraa dhumti, Wallaggaa fi Shawaa Iluu fi Wallotti, Jimmaa fi Salaalee Booranaaf Gujitti, Arsii fi Harargee dachii goototaati. Seenaan gootota keenyaa hin dhumtu akkuma laaftutti. Ammaaf nan qajeelaa mee gara Baalitti, madda walaabuu dhaqa burqaa Oromootii, dirree Sheekanaa Huseen dachii Aalimootii, Agaarfaa fi Diinshoon gaara Saannateetti, Roobe Dalloo Haroo Gurraa Dhaamoletti, Gaasaraa fi Jaarraa Gindhiiriif Dinkitti, dachii gootota biqilchite qa'ee Oromooti. Dhiiraa fi dubartiin qabsaa'onni Baalee takkaa sodaatanii diina jalaa hin galle, guddaa qofaa miti keenya daa'imnillee akka diina itti lolan abbaa irraa dhaale. Dhiira qofa hin seenaa dubartiin teennallee, diinni jara sodaa bakka seenu wallaalee, ta akka Aashaa Mahammad Gadaa Qaalluu intala goonni dhalee, nafxanyaan sodaa isiitiif qawwee gatee galee, diina biyya keenya dhufe dhiirti qofti lolle, akka dhiiraatitti lolte dubartiin teennallee, gaafa waliigalee diinni nutti duulee, nullee waliigallee dhiiraa fi dubartiin jara ufirraa lolle. Seenaa lola Baalee yoo barbaanne laaluu, hangafticha irraa jalqabna Mahammad Gadaa Qaalluu, leencotaati eenyu hin wallaalu, bara 1920 keessa gaafa Haile Sillaaseen Baalee irratti duulu, humna waraanaatiin barbaadee nu dhaalu lola itti bane Mahammad Gadaa Qaalluu, guyyaa sulolaa oolee halkanis bosonaa geeraru, goota baddaa Baalee isa reeffa diinaa allaattiidhaaf sooru, lubbuu isaa qofaan bar diinaan hin lolu, ilmaaniif firri isaa hundinuu diinuma haleelu. Fakkeenyaaf intala isaa Aashaa Mahammad Gadaa Qaalluu, gootittii gaafa xiiqii eenyu kan wallaalu, qawwee irraa hiikkattee warra nutti duulu, leenca taati duruu edaan ilmoon leenci dhalu. Mahammad Gadaa Qaalluu hedduudha falmatee, booda Haile Sillaasee waraana heddummeeffatee, dubartiif daa'imman qabeenya hedduu galaafatee, Oromoota dalloo kaan fixee kaan dhaguurratee, lola guddaa booda Mahammad Gadaa Qaalluu harkatti deeffatee, Agaarfatti hidhamee rakkoo hedduudha mudate. Nafxanyaan cinqaa hedduu booda achi isa baaftee, Agaarfarraa fuutee hidhaa Gannaale geessitee, Gannaalittis hin dhiifne hedduudha darartee, halkanii fi guyyaa osoo tumtu dhukkuba qabsiiftee, nyaataa dhugaatii dhiisii dawaayyuu dhorkattee, summiidhaan dirqamaan qaama isaa waraantee, mana hidhaa keessatti lubbuu isaa baafte. Kenna warri gootummaa walumarraa dhaale, Mahammad Gadaa Qaalluu duunaan muka seene waaqullee, umriin isaa diqqaa gaafa san ijoollee, guddisa Mahammad Gadaa Qaalluuti ilmoo leenci dhalee, isatu eebbisee gaafuma duraallee, abbaan irraa du'ee ilmoon hafuun aadaa malee, kanumaaf daa'imummaan hidhate waaqullee, hiriyoota ufii yaamee iccitiin walii galee, nama muraasa waliin qabsoo san eegalee, qawwee barbaaddachuuf deemee Sumaalillee, achittis milkaa'ee hiriyoota isaa waliin Dhombiriin baatee galee. Waaqu Sumaalirraa eega qawwee argatee, gara biyyaa deebi'ee gurmuu jabeeffatee, maqaa lolaatillee kama qawwee isaa Dhombiriin moggaafatee, diina biyyaa baasuuf muree murteeffatee, eebba manguddoota hundarraa fudhatee, gaafa hedduu lolee diina hinjifatee, lola gaafa malkaa aannaasiif hima yoo feete, bara 1963 waraanni nafxanyaa gaafa nurra duultee, itti gaafatamaa jaraa namicha Shaalaqaa Buzunaa jedhamuun durfamtee, waraana 600 oliin Waaqunfaa marsite. Waaqo sulola labsee Dhombiriin dhukaasee, ganama subii jalqabee haga galgalaatitti loleetiin lolchiisee,
waraana nafxanyaa 43 ol irraa ajjeesee kan dhibbaa ol ta'u dhukaasee madeessee waraanni waaqoon durfamu nafxanyaa ajjeesee kan hin du'u jedhan jiruuyyuu hanqisee akka itti dhumaa jiran isa sodaachise. dura bu'aan jaraa shaalaqaa buzunaa waraana ofii dhiisee tan hafte qabatee bidireetti dhiyeesse waaqoon koo gaafas illee hinjifannoo galmeesse. leenci bosonaa bahee reeffa nafxanyoota daaraa dibachiise seenaa waaqoo hin fixu osoo haga fedhe barreesse yaa waaqoo koo harmeentee baguma si deesse waan ati nuuf taate hin fixu odeesse rabbi si haa gammachiisu jannata si qubsiise. nuti warri baalee takkaa naman tuqne biyya keenna malee biyya namaan dhaqne dachii gahaa qabnaata namaan hajamne rakkannee beeloynee jaras hin kadhanne ufii nutti duulan osomaan hin feene gabroonfattoota hedduu ufirraa qolanne sodaa jaraatiifis takka harkan kennanne jara jalatti buluu irra jennee fincila filannee bakka dandeennettis jara galaafannee lubbuu isaaniitiif xiyyaara jaraallee samirraa harcaafne. dhoombirsoo uraa jennee lola itti bannee mukarra dhaabbannee qawwee itti roobsinee taankii lafaa dhiisii xiyyaara jaraallee samirraa harcaafne qawwee irraa boojinee kofoo baafachiifnee reeffa jaraa guutuu allaatti nyaachifne baddaa gammoojjitti diina adamsinee akkasiin diqqeennaan ofirraa galchine qabsoo gaafasiitiin har'as bilisoomne. Haji Adam Saaddoo abbaa Oromoo hundaa leenca fakkii namaa abbaa iccitii guddaa gobbatti dhalate seenaa wayii dagata gaafa Finfinnee deemu fuudhee amaanaa ummataa dogongoraan qabamee seenee harka diinotaa qabamuu arginaan bitaa mirga laalee goonni sanyii gootaa mana fincaanii nageessaa jedheen poolisoota mana fincaanii keessatti nama hajaageeffatu fakkaataa xalayaa deemaanii jiru cicciree takka takkaan nyaataa tangaraa isaatii baate garatti deeffataa jara qabuuf dhufte ofirraa uggutaa xalayaa hundaa garatti liqimse goonni maal sodaataa tangaraa na baate garanna dachaate mee akkam na gootaa homa fiddee fidii jedhee itti dhaadataa seenaan Haaji Adam Saaddoo himtus wayi dhumata aakirattis rabbiin haa galchu jannata. Haji Adam gaafa hedduu nafxanyaa qaanyesse diinni nu balleessuuf mala hedduu baase lolaan nu dadhabnaan yaada biraa kaasee amantii jijjiiradhaa nuun jedhe Haile Sillaaseen gaafa gobbarratti nama walii yaasee xalayaa gad ergee yaada ofii ibse qeesicha inni ergee kan xalayaa dubbise akkas jedha xalayaa wanni inni barreesse. kabajamoo ummata baalee hundumti keessanii ummata baalee kan akkaan jaalannu waliin jiraachuu feenaanii amantii gadhiisaatiin natti deebi'aa jetti xalayaanii hawaasni deebii dhabee hunduu cal'ifnaanii ajaja mootummaa diduufis lubbuuf sodaatanii amantii fudhatuufis fedha irraan qabanii hundinuu cim jedhee waan jedhan dhabanii Haaji Adam Saaddoo baasan harka isaanii akkas jedhee deebisee sodaan beeku goonni maarree yaa jaranaa dubbii dhageettanii mootummichi kennaa hedduu nu jaalatanii saniif amantii isaanii akka fudhannu fedhanii hedduu nuuf yaadanii haa galatoomanii nullee dhaamsa qabna akkas nuu jedhaanii namni hundinuu waan jaalatutti nama yaama saniif nutis ni jaalanna yoomumaa mootummaa nus amantaa qabnaa akkuma ilma namaa waamicha naaf gooteef deebiin koo kanuma ittiin bu'in jedhaanii amantiif oromummaa akka amantaa kana qabatan dhaamsa itti nuuf himaa jedhanii deebisan leenci fakkii namaa lubbuu nama kamuu kan baasu rabbumaa rabbitu badhaase Haaji Adamiin gootummaaf qarummaa. Haaji Adam jiloo sodaachisaa diinaa kan ijji barbadaa yoomuu ni yaadanna kan itti dhukaasee fixe diina kennaa itti aanaa waaqoo kan gaafa waraanaa loleetiin lolchiisee diina irra aanaa gaafa Haile Sillaaseen dhufe gara baalee kana walgahii irratti dubbate jecha fokkuu kana Itoophiyaan tokko amantiinis tokko alaabaanis tokko hundaa waliin qabna nama hunda keessaa Adam Jiloo harka isaa ol baasee sodaa tokko malee sagalee ol kaasee rabbii ofii malee hin sodaatu bar Haile Sillaasee dubbiin tun hin taane jedhee itti deebise. waan wal nu fakkeessaa hin qabnu jedhee itti ibse Haile Sillaaseen dallanee deebiin Haaji Adam hedduu isa aarsee gariin namaa maaliif akkas jetta jedhee gaafii itti dhiyeesse jennaan jedheen Haaji Adam leenci haati deesse akkamitti tokko maaltu wal nu fakkeesse Itoophiyaa keessatti mootiin Amaara abbaan alangaa Amaara bulchiinsis Amaara haga ergamaan bahutti wanni hundu jara
Oromoon mirga ufii murteessuu hin danda'u bara kun nagahaan dhumee lammiin kun dhumaara osoo kun kanaan jiru wal fakkaatuun eessa jira jedheetiin deebisee goonni sammuu qaraa akkasiin qaanessee jaldeessa afaan daaraa waa qonfaa waliin oolaa sodaan eessa jira Haaji Aadam hedduu nu garsiifte karaa si haa galchu rabbiin caalaa jannataarra Haile Sillaaseen mootii rabbiin erge of fakkeessee afaaniif amantiin alaabaanis tokko jedhee labsee nama qofaa miti dachii fi bineensa Oromoo maqaa jijjiirsisee Adaamaan Naaziriit Bishooftuun Dabrezeet jedhee sabachiisee galma qaalluu diigee hayyuu fi aalima nurraa ficcisiisee qaamfii tokkoon malee qonnaan bulaa hojjechiisee waan lafti baafturraa harka 175 tan ufii taasisee dhadhaaf daa'imaan akka isa gabbaran ajaja dabarsee gootota Oromoo kan fedhe ajjeesee kaan hidha guursisee kan fedhe biyyaa baasee isa kaan fannisee kabajamaal qabaamee maal nuuf hambise dachii Oromiyaa hunda mana hidhaa taasisee nu nyaachuuf nu dhufee jaldeessi bokkisee gootonni keennallee yoom isa jala ciisee cicciree butuchee waraana isaallee daaraan wal fakkeessee kan hinduu jedhan ajjeesee ummata garsiisee ka waaqa jedhan waaqummaa dhiisii sareeyyuu hanqisee leenconni baddaa baalee yoom takkaa diina jala ciisee gaafa malkaa aannaa dirdira qorsiisee harannaaf dallotti bombii itti roobsee saannateef gobbatti nafxanyaa adamsee gindhiira haroo dumaalitti fixee ficcisiisee nafxanyaa gaara jiru gaararraa duuchisee kan laga keessa dhokatte fincaan fixachiisee lafateen nadhiisii qilleensa kennayyuu xiyyaara jaraarraa bilisa taasisee dhoombirsooraa jedhee gaafa goonni bookkisee baddaa fi gammoojjiin baalee ka'ee wal kakaasee diinni kun dhumnaan kun sodaatee dhiyeesse gooticha sawweenni gumaachite Oromoo tamaraa leenca ija barbadaa Huseen Bunee daraaraa lubbuu fi qabeenyaan saba ofii gargaara akki inni itti qabsaa'e nama hunda marara goota waan sodaanne Huseen Bunee bara mana ofii dhiisee bakka jireenya isaa kan godhate gaarara dhaabbatee loltoota nafxanyaa achi gaxxuruura qaamaan du'i malee seenaan hinduun ni jira qeerrensa saba ufiitiif jecha dhiiguu bare sanyii warra sayyidaa Haaji Kadiir Diiree kan gammoojjii keessatti morma diinaa ciree ilmaan ufii waliin Sumaalitti taree Jamaal Haaji Maammaa Muhammad Amiiniin Abdul Jaliil faa ilmaan Haaji Kadiir Diiree qawwee bituuf jecha ilmaan ufii guuree meeshaa achi galateen diina ufii haleelee dhombiriif sooraallee lola keessa ture eega dargiin tares lolaa ture mukkure gaafa lola odaa duratti hiriiree nageelle gubbatti morma diinaa ciree hiriyyoota isaa waliin irratti geeraree qabi qabdee harkumaan jedhee hunda jaraa fixee qawwee irraa guure bara dargii keessa beeksisa baasanii Haaji Kadiir Diiree arginaan ajjeesaa jedhanii diinaan osoo lolan shirkatti qabanii Arsii Asallaatti du'atti murteessanii biyya isaatti haa fannifamu jedhanii Baaletti erganii goobbarraa fuudhanii agaarfaa fidanii yoo isa ajjeefne ummanni nun dhiisu jechaaf sodaatanii hidhaa fi dararaa booda gadhiisanii homaan taatu lubbuu yoo Rabbiin baasini akka afaaniin jennu kanaa miti cinqaan gaafasanii amaarri aallotti dachii qabatanii Haaji Kadiir fi hiriyoonni isaa lola itti bananii halkan itti seenanii saanjaa fi kilaashiin ciisicha dhorkanii saree dhiiga kenna dhuyde likkitti galchanii sodaa gootaaf jecha biyya gadhiisanii lubbuu ofii qofaan ka'anii nurraa baqatanii akka amma dubbannu kanaa miti cinqaan gaafasanii akka re'eetitti baala mukaa nyaatanii bakka har'a jirru kanaan nu gahanii rabbi haa kafaluuf mindaa jannataanii kam dubbadhee kam dhiisa jarana akka biqilaa gannaa baay'ata goonni biyya keenya ka akka Haaji Aadam Abbaa Jamaa hin dagatu seenaan madarshoo warra Abbaa Jamaatii goota hedduu qabna ka akka Haaji Muhammad Amaan beekaa biyya keenya sanyii goototaati akkamiin daganna Haaji Muhammad Amaan hayyuuf beekaa kenna hardhas ni jiranii umrii dheerina hawwina osumaa du'eeyyuu baraa namni akkana seenaan hin dagatu yoomuu sheeka kenna goota akka leencaa beekaa hayyuu kenna kan beekumsi irraa yaa'u yeroo hundaa akkuma galaana kan akka Dr. Abdushakuur Qaroo ija kenna dubbachuun danda'u tan isaanii seenaa warra nuuf jecha qabsaawan hundaanuu galatoomaa jenna gaafa gaarri girrisee gaafa goonni bookkisee dhombirii fi sooraa walumatti aansee bara dargii keessa janaddee jedhee lola wal qabsiisee koloneel Dubroo Waaqoo kan diina boochise
Haji Isaaq Daadhii tarree karaa wallaalchisee ismii abbaa washaa kan akka Abdullaahi Ganamoo akka fardaa himimsee kan akka Waaqoo Shaaqee diina shororkeessee ibiddi diinaa qe'ee nu balleessee jalaan taankiin dhawa gubbaan xayyaaraan bombii nurratti roobsee daa'imaaf dubartii beelladaa kennu hunda adamsee ijoollee daa'imman abbaa irraa ajjeesee diinni dur hin jirree meeqa nurra baase. Kanatu gootota keenya nyaataaf dhugaatii hanqisee qe'ee ufii gadhiisee bineensa mukaatiin hiriyaa taasisee bareedduu goota deesse dubartii teennahoo akkas jettee geerartee dhiiraaf taate dahoo hoyyoo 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 teenya bal'oo itti deebitee hin dhuydu aannan loon daarii dalloo warri gaaraa gaaraan ol yaasutti jira warri baloo balaa harcaasutti jira karumicha bu'uu akka risaa bararuu harka wal saamtu jira guyyaa madaafni bu'uu gaafa bombiin harca'u dubartiin jilbiffannetu jira dubartiin baale kan dhiira caaltu jira akkas jettee geerartee taate hamilee dhiiraa waan dubartiin baaliyyoo nafxanyaa goote seenaa hedduu jira yoo dubbiin jabaattee kaatee akka dhiiraa morma diinaa qabdee qawwee irraa guuraa dubartii diinarraa kootii baafte faatu jira an isiniif jalqabeera qoradhaa seenaarraa akkas ture gaheen dubartoota duraa gootonni akka Aliyyi Cirrii Magan eessa jira goota akka Kuruphee Fiignaan qabuun eessa jira yeroo lolaaf bahu akkas jedhee geerara dhuman ooltu surreen koo anin butu hiddiirra maqaa jirbiin balleessu dullumni silaan turtu duuti silaan bubbultu anin dheessu lammiirra maqaa abbaa koon balleessu dhombir mootii qawweedha dhombir kootti alaammadhe diina kootti aggaammadhe yaaddoodhaan hobbaafadhe dhombirii kiyya bal'oo gariin hin qabatu bal'oo dhombirii kiyya faayaa faaya waan badaan hin beeyne dhombirii kiyya faayaa osoo tolte fardarra kaaya akkas jedhee geerara goonni innuu faayaa dhombirii kiyya dheeraa ka xiyyiitii bareedaa lafa buusee baqatee namni guddaan areedaa isa itti dhukaasee goonni duuchise godaa isatu yaase nafxanyaa gammoojjii fi baddaa goonni isa dhukaasee diinaaf tahe madaa ufirraan deebine takkaa jara sodaa jarumatu gale dhiisee biyya abbaa gadaa namni nama miidhugaaf tokko ni badaa abbaan haqaatus haqasaa ni fidaa kanaaf haqaan galle Oromoo gammada kanaaf haqaan galle Oromoo gammada. yaadannoo walaloo kanaa gootota baddaa baalee warra dhombir lolanii fi akkasuma warroota achi as lola keessa turan qabsaa'ota Oromoo hundumaaf naaf haa ta'u Faaruq Sheek Aliyyi Jarmanii.